harkafuu ne kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffattoota Oromiyaa Miidiyaa Network. Kun kan daawwachaa jirtan qophii ilaa filaameeti. Qophii ilaa filaamee keenya har'aa irratti dhimma haala yeroo biyya Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru irratti mari'achuudhaa fi keessummoota lama isinii qabadhee dhiyaadheera. Keessummaan keenya har'aa gargaaraa Piroofeesaraa Amaanu'eel Raagaa fi barsiisaa Jimmaa Yuunivarsiitii kan ture obbo Hiikaa Dhugaasaati. Barsiisaa Hiikaa Dhugaasaati. Amaanu'eelii fi Hiikaa nafeerraa qophii keenyaa kabajanii dhiyaachuu keessaniif maqaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin akkasumas maqaa OMN'iin guddaa galatoomaan isiniin jedha baga nagaan dhuftan. Tole, egaa daawwattoota keenya akkuma yaadattanii muummichi ministeeraa haaraan erga filamee Dr. Abiyyi erga filamee ji'a lamaan har'aa ji'a lama darbeeraa eebila lama ture kan inni muudame. Egaa haala biyya keessatti yeroo ammaatti erga muudame ji'oota lamaan kana keessatti Dr. Abiyyi maal hojjete, maaltu immoo hafee kan jedhu irratti akkasumas immoo waa'ee labsii muddamaa ilaalchisee akkasumas waa'ee hidhamtootaa hiikamaniis akkasumas achi buuteen isaanii dhabamee irratti kana irrattidha kan inni dubbachuuf adeemnu. Mee dura gara Amaanu'eel Sibiraan irraan eegalaatii Dr. Abiyyi erga muudamee ji'a lama guutee jira. Mee akkamittiin ilaalte adeemsa isaa waan dubbateef wanta inni hojjechaa jiru maal hojjete maaltu immoo hin hojjetamne kan jedhu nutti himta. Tole, gaaffiin kun bal'aadha garuu ta'uuti. Amma yoonaatti ji'a lama jechuun guyyaa 60. Guyyaa 60 keessatti namni tokko maal hojjechuu danda'a akka gaggeessaa biyya tokkootti jennee ilaaluu dandeenya. Egaa biyyaa biyyatti isa adda adda ta'uu danda'a. Haalli biyya keenya keessa jiru ammaa kunis immoo haala biyyoota gara biraatti hojii wal fakkaachuu dhiisuu danda'a. Haala sana keessatti kan nu ilaaluu dandeenyu waan kana. Kanaaf tasgabbii biyya hin qabne keessatti namni dhufee bulchaa biyya tokkoo ta'uu maal hojjechuu danda'a guyyaa 60 keessatti isa jedhu fi karaa akkamii immoo banachuu danda'a gara fuulduraatti hojjechuuf isa jedhudha kan nuyi irratti dubbachuu dandeenyu. Dhufaatiin Dr. Abiyyi egaa akkuma beekamu deemsa qabsoo Oromoo keessaa isa tokko. Oromoo aangessuun tokko gaaffii Oromoo tokko ture matuma isaatti iyyuu deebii qeerroon Oromoo itti dhumee lafeen isaatti caccabee dhiigi isaatti dhangala'ee dhufee asiin ga'eera. Kana keessatti egaa guyyoota 60 jiran keessatti hojiin hojjete gara caalaa gara nama walitti fiduu waan jedhu irratti kan hojjetaa ture. Yeroo dheeraadhaa fi egaa deemee namoota dubbachiisuu gadi bu'ee namoota lafa wajjin dubbateera. Namoota mana hidhaa keessa jiran tokko tokko siiksiseera. Tokko tokko iyyuu miti lakkoofsaan hedduu kan ta'an hiikamaniiru. Haa ta'uuti egaa namooti achi keessatti hafan illee immoo jiru inni hojii proosesii sattaanu keessa galuu danda'a jedhee tan abdadha. Hojiin guddaan Dr. Abiyyi irraa eegamu uummati Oromoos ta'e uummattooti gara biraan kan eeganii diree dimokiraasii bal'isuu isa jedhu irratti. Kana jechuun biyya sana dimokiraasiin takka keessatti bu'uureffamee kan hin beekne. Amma hojii guddaan Dr. Abiyyiif akka assaayimentii guddaatti kan kenname biyya sana dimokiraatessuudha. Dimokiraatessuu jechuun egaa diree siyaasaa qabsaa'ota kallattii garaa garaatiin jiran, mormitoota kallattii garaa garaatiin jiranii akka isaan walitti dhufanii mirga wal fakkaatu qabaatanii akkuma mootummaa nama qabu kana akka isaan guddina biyya isaanii keessatti qooda fudhatanii fi karaa banuu jechuudha. Kana keessattis gabaa tokko tokko wanti dhufaatii Dr. Abiyyi booddee ta'an jiru. Fakkeenyaaf ODF yeroo dhiyoo keessatti biyya galeera. Kun deemsa keessaa isa tokkodha. Kun isa tokko malee isa jalqabaati malee isa dhumaa miti. Inni ittaan immoo hedduutu jira. Warri qawwee qabatee daggala keessas jirus jira. Adda Bilisummaa Oromoo, Gimboota Sabaatiin baay'eetu jira. Isaan kunis opportunitii wal fakkaatu kennamee fi biyyatti galuu danda'u qabu. So haala kana keessatti kan nuyi ilaaluu qabnu akka fakkeenyaatti tokko keessaa fuudhanii hojjechuu duwwaatu hin ta'in isaan hafan kana warra akka Adda Bilisummaa Oromoo, warra akka Gimboota Sabaatii, warra akka Ogaadeniyaa kana hundumaatii wajjiniin hojjetanii biyyatti deebisanii mirgi kun isaaniifis akka kennamu isaanis mirga wal fakkaatu akka qabaatanii guddina biyya isaanii keessatti qooda fudhatanii fi diree dimokiraasii banname keessatti akka isaan hirmaatan gochuun assaayimentii Dr.
Abiy Ahmed keessaa tokko ta'a jechuudha. Kanaafi kallattii siyaasaatiin giraawundiin amma kenname kuni yookaan immoo balballi amma baname kuni asitti kan cufamutu ODF hin gashee kan cufamutu hin ta'e warra kaaniifis akkuma kana bal'inaan banamee fi hundumtuu biyya isaatti galee mirga wal fakkaatu akka argatu gochuun irraa eegamaa jechuudha. Hidhamtoota siyaasaa dubbatames yoo ilaalle hidhamtoota siyaasaa hedduutu hiikame. Baay'een isaanii egaa eega qabsoon kun jalqabe 2015 keessaa jalqabee warra jiruudha. Isaanitti aansee warri duriis kan sanadii irratti galmeeffamanii jiran kan gadhiifaman jiru. Isaa alatti garuu namoonni lafti achi buuteen isaanii hin beekamne illee jira. Isaan kanallee irratti hojjetanii yoo du'an ta'e du'an jedhanii gabaasanii warra isaanii hirmii tufsiisuu yoo jiru ta'e immoo gallakkisiisuun ammas hojii muummicha ministeeraa keessaas tokko ta'uu danda'udha jedhee kan inni itamanu. Amma egaa walumatti qabaatti carraa hiikaadhaafis taansee kennuudhaa fi kana gadi fageenyaan itti deebiidhees dubbachuu dandeenya. Wantan jechuu barbaadu hojiin inni guddaan inni bu'uuraa dirree dimokiraasii banuudha. Dirree dimokiraatawaa ta'e siyaasa biyya sanaatiif banamee jennaan wanti hundumtuu karaa qabachuu danda'a. Kanaaf amma wanti jalqabame jira. Xiqqoo fuula namaa ibseera, namni baay'een itti gammadeera. Garuu asirratti dhaabbachuu hin qabu kan jedhuun qaba. Guyyaa 60 kana keessatti wanti inni hojjete egaa xiqqoo fakkaachuu danda'a. Xiqqoo miti garuu karaa baneera isa jedhuudha kan inni qabu. Tokko tokkoon immoo gara ishuu amma kaafne kana tokko tokkoon irratti deebinee haasuu dandeenya. Cubbutoon galaada, guutataan garaada, kana akka ba'an isa godhatamu. Cubbutoon galaako, obsi agaraako, mundatti waa'ee mofiin matana. Majjaasa mana garbu, mana tubu. Adamne male amane tumudan adamne male tinas gabare gudas gabare bulud adamne male kawe agare tulu kawe agare tulu maltuba tayo agare male ino bini do dani halagani do dani kokol pabienya chisumale male Yakeresa mogari, mogari kaeba, aleti gale. Mogari kaeba, aleti gale. Kandar bezgara gamna, kanu fosko ba gamna. Sutu majene dupanne mane mano. Mashana na na na, mashana na na na, mama gala noromo, kota walim na na. Wata walina da, migiri da rida, gichan dari miti, jirtu ajara da, jire nida nga rida, duti gari miti ajo li shemano. Nenci da lanci se, nenci da leci se, megela banane, mato kamnu damne ajo le, malaga samamne. Baralaga samamne, jire nyamali kamna, gane biya bane. Namni biyya ba'e ajoollee minciisa malee ngeerra buguyyaa eeddi malee alootoo nambaar horri famee nafuur horri famee nafumano. Lafti keessi dhagaadha mirra keessa qotanna keessi keenyas madaadha maaloo mirra keessa qofalla. Kan garaa madaa qabuun akka mirra beebula basaastu lammii keessa moofee ganuu gurgura. Basaastu lammii keessa qabeessa bageessa hin dubbannuufi malee mindi garaa koo keessa jira garaa kee keessa hin himanneen eefan malee. Abbiyya mooraa dhibbaa keenya loonga keessani ajoolle keenya kunnaa madibaa akkamiin odeessanii akkamiin odeessanii maa. Akka jettu nama garree kootu saniini.
sanini motunille tore yoramte amte jerinine amte jerinine akajatu navalambi ganu sanine ganu sanine yanunille tore yo kalte galte jerinine tumana hinu akamishe karulata or Adema kaisa dukana asa kala jama sana aki sa kaja wazama o purte sama apa chisa sama bhi chaka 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 Jabezi urre agadido bozo mas el matire tendido anaya jarako esalo kizagerasi ayo robo paganu kadu jabezi urre agadido bozo mas el matire tendido biya shafana pe agarde uru mawadale magari tadasa promo godo dasalale promo na bidda yokawe dabe ule hita mangiro betole yauri garajilalo wajinya nedune yaranama walgana malo hanganu rakane lulalkani mitiguya manjal kamne darka to sarare hoki sabai garreti kopare birbise ichise sirba paesi yaha pashi mala heyo tuzi duke to manasakala uluti la kupa late abia garmama unezo galpane kenya dina tulusama ufema bana ba walira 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 ne filu bawa gapaba odi mali okotangi chabu kisane ti male okotangi chabu kisane ti male lolilola mali lolilola mali lolala mero pisane ti male lolala mero pisane ti male lolilola mali lolala mero pisane ti male lolala mero pisane ti male ombalea pashimala kobia tu santu makano kenya sababara ko teknikano mudateni sagantan kenya tamsati kallati abdanchitu sati ti nof kalcha sinin jenna amma gara gafif debi ko titandebia Emmanuel yadake tumurte tayote hi ka tandarba ega kuma yadata mu Dr. Abiyi ergamu da me gara biyota ala biyota shannano Africa kasmas biyara biya araba biyota lamade me akasmas mu biya ke sa sigara biyot en godinot kudani bakka kudani ti kanene de me ata goda ture namo tawjin wantama Emmanuel jede namo tawjin namo tasgabbe su namo tawjin fudatamumma qabachu sani mirkane su fasa gocha turani me atimo sakana oji sani kana wanto jetame maltura wote sai dokamiti intalta kasmo oksmo kamiti lalta hika tole durse galatomi akuma Emmanuel jere guyoni jatani bayesmiti udine biye kenyaf bayine ummata biye ti kasmasmo hala rakku siyasa biyetti kesejru yerowol buke qamne ilallu guyonni tanni hedduda jechu ndendam hatawti garu prime minister kun erga gara angotti ufe as hojino jete ti committee akuma tu jette biye kesa abidda biyetti ti qabate turu akko bekemu barakuma lamaf kudashani jalqabe haga inni prime minister ite mudamutti biyettin erikeesa kaninjire akatureeda kanunnti kenya yubeg menchula abiddetu qabate nagatu latumasa enture jechula kanabi tiyefennon prime minister kana njelba abidde qabate kana amsutre akken ilalutti akuma kunnti kenya yubenu donnan san dijer qababi yekesa garananno somali turi jijiga demudan haasa godera kun
abdi achitti qabate yookiis rakkoon siyaasaa naannoo san jiru guddaa ta'uusaa nutti mul'isaa jechuudha. Sanaafidha kan inni olaantummaa kennee gara naannoo sanaa dhaqe jechuudha. Oromiyaa keessaa magaalota garaagaraa jechuudha. Akkuma beekamu sochii mormii diddaa gabrummaa naannoo Oromiyaa keessaa Amboon bakka ijooti. Iddoo olaanaa bakka qabduudha magaalaan Amboof naannoo ishee. Kanaafi bakka sana deeme jechuudha itti fufuudhaan. Naannoo Oromiyaa qofas miti Tigraayin dhaqeeraa Maqalee dhaqee afaan isaaniitiin illee yeroo inni haasaa godhu sun mormii garaagaraa itti kaasee ture. San qofa miti naannoo Amaaraas magaalaa Baahirdaariif Gondor deemuudhaan haasaa godhee jira. Benishaangul Gumuzin dhaqeeraa, Gambeellaa dhaqeeraa bakka hedduu dhaqeera jechuudha. Muummichi ministeeraa kun erga muudame as. Kun egaa adeemsa isaa do'annaansaa fi haasaansaa wanta inni bakka dhaqe hundumaatti gochaa ture abidda qabatee jiru. Qabbaneessuu irratti kan xiyyeeffatee ture. Biyya keessaa gara alaatti immoo yeroo laallu yeroo jalqabaatii fi kan inni deeme gara Jibuutiiti. Akkuma beennu Jibuutiin Itoophiyaatii fi biyya ollaa baay'ee murteessitu taateedha. Maaliif achirraan bishaan biyya keenyaaf barbaachisu biyya alaatii ol seenu jechuudha. Kanaaf Itoophiyaatiif Jibuutiin baay'ee barbaachistu waan taateef achi deemuudhaan isaan waliin hariiroo qabu gaarii godhee as deebi'eera jechuudha. Jibuutiitti dabalee bishaaniin deemeera. Akkuma beekamu hidha laga Abbayyaa irratti Itoophiyaan ijaaraa jirtu ilaalcha. Biyyoonni sadii Itoophiyaa, Sudaanii fi Misir akka isaan irratti wal mormaa jiran ni beekna. Wal mormii gaggeeffamaa jiru kana keessatti Itoophiyaadhaa fi Sudaan yaada tokko jara qabaniidha. Ijibti immoo gama tokkoon isaaniin mormiti. Egaa asitti Itoophiyaan Sudaaniin ofitti qabuun taphaa siyaasaa naannichaa irratti iddoo guddaa qabaa jechuudha. Kanaaf muummichi ministeeraa Abiy Sudaaniin dhaqee sana godhee jira. Sana qofatu hin ta'in lammiilee Itoophiyaa biyya san keessatti hidhaman akka isaan hiikaman godhee jira jechuudha. Sudaanitti dabalee biyya Keeniyaa deemeera. Keeniyaan biyya ollaa keenya gara kibbaatti argamtu uummata afaan tokko haasa'u daangaa irraa kan qabnuudha. Beekamu ji'oota muraasaan dura magaalaa Mooyaalee keessatti loltuun Itoophiyaa yeroo dhukaasa uummata nagaa irratti bananii namoonni kumoota hedduudhaan lakkaa'aman gara kaaba Keeniyaatti akka gadi baqatan ni beekna. Rakkoon daangaa sanirra jiru gara Keeniyaatti illee akka inni gacha'u nageenyi Itoophiyaa Keeniyaaf gaarii akka ta'e, nageenyi Itoophiyaa keessa yoo hin jiru ta'e Keeniyaas akka inni irratti dhiibbaa fidu ni beekna. Kanaaf biyyoonni lamman waliijiniin haasa'u waa'ee naannoo daangaatti nagaa jiru irratti hariiroo gaariin jala lamaan gidduu jiraachuun murteessaadha. San gochuudhaaf gara biyya sanaa dhaqeera. Sana duwwaatu ta'een akkuma Sudaanitti godhe Keeniyaattis hidhamtoonni Itoophiyaa achi jiran akka isaan hiikaman godhee jira jechuudha. Biyyoota ollaa alatti biyya Saawud Arabiyaa Amaanuweelis kana kaasee jira. Saawud Arabiyaatii fi biyya Yuunaayitid Arab Emirees deemuudhaan jaraa wajjiniin haaseera. Hidhamtooti hedduun biyya Saawud Arabiyaa keessa jiran lammiileen hiikaman godhee jira jechuudha. Kun naannoo gaanfaa Afrikaa kana keessatti kun Prime Ministeriin Itoophiyaa biyyoota ollaa deemuudhaan gamas ce'ee gara Saawud Arabiyaa fi Yuunaayitid Arab Emirees deemuunsaa waan guddaa godha jechuudha. Akkuma beennu Saawud Arabiyaa fi Yuunaayitid Arab Emirees waggoota muraasaa as biyya Eertiraa fi akkasumas immoo Somaaliland keessatti buufata waraanaa ijaarrachaa jiru. Kun Itoophiyaatiif sodaa guddaa uuma. Maaliif biyyoonni kun buufata waraanaa naannoo sanatti yeroo ijaarratan waraana isaaniitu achi jira. Dhimma nageenyaa irrattidha kan isaan hojjetanii. Itoophiyaan
biyya landlockedidha karra galaanaa hin qabdu jechuudha. Jarri kun humna isaanii biyya isaanii irraa as ceesisanii yeroo isaan naannoo sanatti ijaarratanii tarii gara fuulduraatti Itoophiyaan isaan waliin Yuunaayitid Arab Emireetis ta'ee Saawud Arabiyaa waliin hariiroo gaarii kan hin qabne yoo ta'e rakkoo guddaatu isheerra ga'a jechuudha. Kanaaf biyyoota kanneen as ce'anii humna isaanii naannoo sanitti ijaarrachaa jiran waliin hariiroo gaarii qabaachuun murteessaadha jechuudha biyya keenya Itoophiyaatiif. Egaa akkuma waliigalaatti Prime Minister Abiy Ahmed guyyoota 60 kana keessatti abidda qabatee tasgabbeessuudhaa fi sochii inni gochaa ture kan inni irratti xiyyeeffachaa ture akka ta'edha. Egaa itti fufee ammoo wanni tokko tokko ni mul'ata. Biyya tasgabbeessuu qofatu hin ta'in dimookiraatessuudhaaf immoo aakshinii tokko tokko fudhachuudhaaf itti aggaamaa jiru. Hopefully qabxii ittaanu keessatti san kaasnee haasa'uu ni dandeenya. Tole, hedduu galatoomaa man keessaniyyuu. Egaa waan hedduu kaastanii hojii hojjetame biyya tasgabbeessuudhaa fi akka wanti godhamee jira jettaniittu. Mee gara gaaffiisa lammataattan darbaa gara Maanuulittan deebi'a. Gaaffiin amma hojii amma hojjetame kana keessatti wanti akkuma beekamu Dr. Abiy Ahmed bu'aa qabsoo Oromooti yookiis immoo qabsoo Oromoo booddeedha. Dhiiga hedduutu dhangala'ee lafee baay'eetu cabee lubbuu baay'eetu itti wareegame gara isaaniin gara fuulduraa kanatti baasuudhaafi jechuudha. As keessatti Oromoon 1500 ol akka wareegamanii beekamaadha. 1000 hedduun akka itti hidhamanii akkatti dararamanii beekamaadha. Kana keessatti wanta isaan amma hojjetan kana keessatti wanti gaaffii Oromoo deebise jira maal faatu jira yoo jiraate kana femmoo maaliidha isa jedhu yoo nutti himtee Emmaanuel. Tole, wanti amma wanti hojjetamaa jiran keessaa fakkeenyaaf hidhamtoota eegsisuun gaaffii Oromoo keessaa isa tokkodha. Hidhamtoota yeroo jennu gaa'idhamaan hedduminaan kan inni gara mana hidhaatti dhufe garuu 2015 egaa qabsoon kun jalqabee asitti isaan kunis hiikamaniiru. Isaan isa dura jiranis warri hiikaman hedduutu jira. Guutummaa guutuutti garuu deebii kana deebiseera jechuu hin dandeenyu. Maaliif ammallee manoota hidhaa hedduu keessatti ilmaan Oromoo kanaan dura maqaa adda bilisummaa Oromootiin qabamanii mana barumsaarraa, bakka hojiirraa, daldala isaaniirraa warri qabamanii hidhamanii jiran jiru. Jarri kun kallattiidhaan adda bilisummaa Oromoo gatii ta'aniif tun ta'in akkuma muummicha ministeeraa Abiy Ahmed yookaan immoo akkuma pirezidaantii naannoo Oromiyaa Lammaa Magarsaa Oromoodha. Jarri kun Oromummaa isaaniitiin kan isaan qabamanii malee dhugumaa adda bilisummaa Oromootiin wajjin walqabatiinsa warra qaban miti. Isaan kana keessaa waan nama dhibu barattoota nuyi beeknu illee jiru. Fakkeenyaaf kan akka Amaanu'eel Gammachuu yuunivarsiitii Finfinnee irraa 2018 qabamee umurii guutuu itti murteeffamee maqaa adda bilisummaa Oromootiin mana hidhaa keessatti kan dararamaa jiru jira. Namoota akkasii gaa 1000 jiru. Labsaan jiran illee kan beekamne jiru. Kan nama dhibu Amaanu'eel amma achi keessaa Amaanu'eel Gammachuu kan itti mana murtiitti itti murteeffameedhaaf maqaa isaa beekna lafa inni jiru beekna. Kan nuyi hin beekne kan warri yeroo hundumaa hiyyaafatan hedduutu jira. Kaan Zuwaayitti, kaan Shawaaroobiitti, kaan immoo gubbaa Tigraay keessatti illee kan hidhaman jiru jedhameeti kan dubbatamu. Isaan kunis hidhamtoota siyaasaati. Eega ta'ee hidhamaan siyaasaa kun gaariidha, kun gareedha waanti jiru hin jiru. Kaleessa qeerroon Oromoo, dhiigi qeerroo Oromoo eegaa Andargaachoo Tsigee hiiksisuu danda'e Oromoo isa kanaafis immoo dhiigi jara kanaa akkasuma furmaata ta'uu qaba ture. Kanaaf deebiin kun ammallee hin deebine. Guyyaa 60 keessatti tarii eegaa hojiin kun jalqabamee piroosiijariin nama 40,000-50,000 hiikameera ta'a. Kun inni hafe maaliif hafa? Maaliif hidhamaan siyaasaati. Adda bilisummaa Oromoo jedhamee kan hidhamee kan dirree irraa qabames jira. Kan dirree irraa qabaman keessaas warri gadhiifaman jiru. Eega tokko gadhiifame inni gara biraan maaliif achitti hafa? Manni hidhaa sun guutummaa guutuutti hidhamtoota siyaasaarraa bilisa ta'uudha qaba. Kanaaf muufannoo uummataa isa guddaadha. Kun amma kan intarneetii irra deemaa jiru feesbuukii dabalatee miidiyaalee hawaasaa hedduu keessatti kan barreeffamaa jiru. Rogeeyyiin Oromoo hedduun kan isaan iyyataa jiranii abaluun tokko eessa bu'e, abaluun tokko bade, abaluun tokko achi buuteen badde kan jedhamu kun firoota isaaniiti. Guyyaa guyyaatti
message nu dufu malun dufu kuni isanuma photo sura saniti fi dimajarota kana kan handle go durachun kanafi akuma jal kabame hojigari tu jal kabame hojigari kana itufufu kabun jadan mumichi ministera Ethiopia Dr. Abiy Ahmed kun gafin debine kesa satokora wala katta fe jirajichu isa alatti oromo angesun gafi oromo sagudda ture isan kana kesa ga wanniduma bua qabso kana kante Abiy Ahmed difi Dr. Abiy Ahmed difi president lamma magasa tokora kun debi partially debeda kana jechun immo totally oromon in control taejira jechu isu dandenya saati kanatti mumichi ministera Ethiopia oromora presidenti nanno oromia nam oromo fu kamura atawtiga guyaja tamakana ke setitari ojina mojetame kun ga esga mitis jenne asesi gochu hadif nu male ojinjal kabame kuni akakarati namne yaddo gamna malifi amma kabine filachu ke setti kabine youngsteri the opidio ke samalifi dani achoron godane ga wanni date warruma dulloomo fuula isaanii kaleessa agaru sana bakka bakkatti shiftii gochuun jijjiirama biyya sana keessatti fiduu dhiisuu danda'a. Diree dimokiraasii akkuma jenne baname kana bareechanii bal'isanii banuun saampiliidhaaf miti wanti godhamuu qabu. Fuula namaatti fidanii obbo Leencoo Lataa Duwwaa agarsiisuu miti. Isaan kaanis Daawud Ibsaa dhufee mul'achuu qaba. Fedhiisaa qaba taanaan biyyatti galee. Asiis immoo warri Ingilizii jiranii galaasa dilboos mul'achuu qaba. Profeesar Biraanuu Naggaas mul'achuu qaba. Saampiliidhaaf nama tokko fuula tokko fidanii namatti agarsiisuun ga'aa miti. Kanaaf jalqabameera sodaan uummataa inni guddaan wanti jalqabame kun karaatti hafasa jedhuudha gatii ta'eefi amma akka jalqaban kanatti itti guutii gochuu qabu jechuudha. Itti fufuu qabu. Isa hiiksisuu qaban guutummaa guutuutti hiiksisuu. Isa galchuu qaban guutummaa guutuutti galchuu. Diree dimokiraasii bal'isuu jechuun kanadha. Inni guddaan amma filannootti deemaa jirra. Filannoo kana keessatti Dr. Abiy Ahmed akka lamatti yaadatamuu danda'a. Yookaan muummicha ministeeraa Itoophiyaa isa dimokiraatawaa isa jalqabaa yookaan immoo muummicha ministeeraa Itoophiyaa kan itti fufiinsa hajennuuti dimokiraasii biyya hin qabne haaluma durii sanaan itti fufiinsa TPLF kan isa dhumaa fidee dhufe jechuudha. Maaliifan kana jedhaa? Inni dhumarratti dubbadhu kuni yoo muummichi ministeeraa Itoophiyaa kuni dimokiraasiidhaaf karaa sirriitti hin banu ta'e qeerroon fidee achirra isa kaa'e kuni boormoo waan deebi'u miti. Filmaata isa dhufu kana keessatti filamuu dhiisuu danda'u. Kanaaf isa dhumaa ta'ee yaadatamuudhaa fi isa dhumaa kallattii gaariidhaan yoo ta'e tarii itti fufee filamuus danda'a. Paartiin siyaasaa amma biyya bulchaa jiru kuni itti fufee filamuufillee carraa bal'aa qabu. Carraa inni qabaatu immoo kallattii OPDOtiin. OPDO hojii gaarii hojjechuu danda'a ta'ee gaaffii Oromoo hundumaa deebisuu hin danda'a taanaan wanti inni filamneef hin jiru. Kanaafi fuulduratti deemuu qabu. Achirratti dhaabbatu taanaan ofuma isaaniitii fi kasaaranii hafuu jechuudha. Isa irratti dabalee wanta jechuu barbaadu tokko kallattii uummataatiin immoo mammaaksa Oromoo keessaa tokko korma abbaa moosifataa jedhan. Korma abbaatu moosifata jechuun tole muummicha ministeeraa keenya jennee fudhanneeru. Korma jennee eega fidannee akka kormaatti fufuu qaba malee sodaatee dudduubatti deebi'uu hin qabu. Kana kanan jedhuuf immoo dudduuba isaatiin warri bahaa kun duuba hiriiranii jiru hin sodaatiin jijjiirraa kallattii kamiin iyyuu fiduudhaaf jedhee namni advaayizii godhe jira. Itti dabalee immoo muummicha ministeeraa Ingilizii kan ture kanaan dura daawwannaan isaa keessatti tarii waan isaan dubbatan diteelii isaa yoon wallaalillee tarii wanti inni kaasa jedhee ani shakku baagiraawundii wal fakkaatu qabu Dr. Abiy Ahmed wajjiniin. Yeroo itti siyaasi Ingilizii kasaarettiti taayitaatti dhufee fooyyessa dhimchi kun. Dr. Abiy Ahmedis yeroo itti taayitaatti dhufe kuni yeroo itti Oromoon duwwaatu hin ta'in biyyichi meesii guddaa keessa galee jirutti dhufe biyya kana tasgabbeessuuf hojjechaa jira. Kanaaf tarii wanti ani shakku muummichi ministeeraa Ingilizii durii kuni Tony Blair wanti inni gorsa keessaa kana godhi wanti inni jedhe hin jira jedhee tan abdadhaa. Kana keessatti diree dimokiraasii bal'isi jedhees waan itti minatti fakkaata. Kana utuun sodaatiin kallattii dhimma nageenya biyyichaatiinis ta'ee namoota taayitaa dhimma nageenyaa irratti hojjetan
irra jiranii fi kan namitti muufatee amma hundaatti kan balaaleffatu paartileen siyaasaa kan balaaleffatan namoota ammallee taa'idaa irra jiran jiru. Jarri sun achirraa ka'uun tarii diree dimokiraasii bal'isuu keessatti isa tokkodha. Isatti dabalee immoo namooti eega qabsoon kun jalqabee dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasan hedduutu biyya sana keessatti aangoo isaaniitu hin gadhiisin jira. Kun muufannaa uummataa isa lammataati. Amma kunis dubbii gara biraatti kaasuu danda'a. Eega gaa korma keenya jennee muudne korma abbaan moosifata jenneerraa moosifne namni kun nuuf baabsii gochuu qaba jechuudha. Baabsii jechuun dhugaadhuma jiruuf irra ijaajjee seeraan murtii haqaa gochuudha kan inni qabu. Jireetan kanan yaadu deebiin deebi'ee jira, deebiin karaa qabatee jira, deebiin immoo tasuma hin tuqamin hedduutu jira. Kanaaf tarii wal yaadachiisuun bareedaadha. Maaliifi qaama keenya keessaa tokkodha. Abiy Ahmed, Dr. Abiy Ahmed isa ta'u, Pireezidant Lammaa Magarsaan kan isaan keessaa dhufanii hawaasa dimokiraasii beeku keessaati. Akka namoota olaantummaa isaanii walirratti agarsiisanii akka warra Noorzii miti jarri kun jechuudha. Guddina isaanii keessatti kan calaqqisiisaadha. Gadaa nama duyyuu malee waa'een gadaa dhiiga namaa keessaa hin banne. Kanaaf jarri kun nami uummata dimokiraatawaa keessaa dhufe dimokiraasii sana calaqqisiisa gatii ta'eef babal'isanii waan kana hojjechuudha qabu. Nus isaan hojjettu aanaan bira dhaabbannaa namni hundumtuu akka korma isaatti ilaalaa jira ammaa kana egaa filmaata isaaniiti kana keessatti. Kan yoo dhuguma korma ta'aniitti fufuu barbaadu ta'e egaa choyisiin kan isaanii. Yoo lakkii immoo dikteetarii isa dhumaa ta'aniitu filannoo itti aanu keessaa baana jedhani innis choyisii mataa isaaniiti. Kanaaf hundumtuu harka isaanii keessa jira. Deebiin hin deebine jira. Deebiin deebi'ee jira. Kan karaa qabates jira. Haala kanaan kan ilaalu dubbii kana irratti. Hedduu galatoome Amaanuel. Egaa amma waan hojjetame keessaa tokko gaaffii uummataa keessaa tokko kan deebi'e hidhamtooti siyaasaa hiikamaniiru. Dirree siyaasaa bal'isuufis wanti tata'e wanti akka ka'umsaatti ka'amu jira jedhee ati immoo hiikamee waa'ee gaaffiin bu'uuraa gaaffiin uummati Oromoo gaafataa ture akkuma silaa Amaanuel kaasee namooti hedduun kan hidhamanii kan bara yeroo ce'umsaati kaasee hidhaa keessattuu loltoota adda bilisummaa Oromoo haa ta'uu namooti adda bilisummaa wajjin wal qabatee yakka shororkeessummaan himatanii waggaa dheeraa mana hidhaa jiran jiru. Isaan keessaa namooti hiikaman jiru kan hin hiikamnes jiru. Akkasumas achi buuteen isaanii kan hin beekamne kan akka Nadhii Gammadaa, kan akka Baqqalee Daawwannoo. Akkasumas madda bara Madhiyoo keessa 2015 akka ta'e yaadadhu exactly guyyaasaa dabbasaa guyyoosaa nama hedduudha jechuudha kaasuu hin danda'ama. Achi buuteen isaanii kan hin beekamne. Akkuma immoo dheengadda obbo Baqqalaanii OMN irratti haasa'aa turan immoo namooti yeroo qilinxoon gubatee manni hidhaa gubatee isa waliin namni sanaa wajjin hidhatan qabne namni obbo Baqqalaa fa'aa bira yeroo manni hidhaa gubate kan qaamaan bira jiru garuu namni kun akka mana sana gubeetti kan himmatame haga ammaa mana hidhaa keessatti hedduu dararaa hedduun irra ga'e ammallee manuma hidhaa keessatti hafee jiru jira. Mee isaan kana egaa wanti ta'eeraa inni hafe yoo maaliif hafe maaliif warri hiikaman warri hafan maaliif ammayyuu hin hiikamin jiru. Kabiraan immoo namoota achi buutee isaanii ammallee uummati kaasaa jiru kana maaliif yoo lubbuun jiraatan jiru jedhanii yoo hin du'an ta'e immoo du'aniiru jedhanii maatii isaaniitti maaliif hin himan? Maal jettee hiika asirratti? Tole egaa gaaffiin uummata Oromoo deebiiraa hoo ammamtu deebi'ee isa jedhu yeroo mormiin uummataa qabsiifamee ture. Gaaffii ijoon uummanni Oromoo gaafataa ture mirga abbaa biyyummaati. Maaliif sabni Oromoo waggaa 100 oliif mirga abbaa biyyummaa isaa sarbameeti jechuudha. Kanadha rakkoo Oromoon hadha qabuu fi haadha kate rakkoo hundumaa kan hore jechuudha. Rakkoo tokkicha kanadha. Mirga abbaa biyyummaa isaa sarbamee Oromoon biyya isaa irratti mirga san dhabuudha. Rakkina guddaa kan ta'e. Hidhaas kan fidu jechuudha. Yeroo ati biyyi kun kan kooti, qabeenyi kun kan kooti
jette akkasan itti gaafachuuf gaafati kaatudha. Abaawon mootummaa cimsaa keessaa systematically hiitame kan inni ba'e dhaabbata mirga abbaa biyyummaa saba qabsaa'uuf dubbatu ture qomasaa dhiibe adda bilisummaa Oromoo jechuudha. Kanaaf kan inni systematically power in ture balansidi waan in turee fi akka inni dhiitame ba'u kan godhame jechuudha. Amma ammaatti mootummaan kun yeroo taayitaarra ture waggaa 27 darban kana keessatti namoota yeroo qabee hidhu miidhaa garaa garaa irraan ga'u yeroo dararu kan inni ittiin san godhu maqaa Abaawootiin. Maaliif Abaawoon gaaffiinsaa gaaffii mirga abbaa biyyummaa sabaa kabachiisuu waan ta'eef jechuudha. Egaa namoonni hidhaman hagi ta'e ba'aa jiru. Ammas namoota hidhaman kanaa baasuun dhuma itti fufaa jennee yaanna. Akkasuma jennee yoo yaannedha kan inni gaarii ta'u. Garuu gaaffiin ilmaan Oromoo gaafataa turan deebii kan inni argatu sirni saba sana qabee hidhaatti naqaa ture sun gaafa jijjiiramedha. Gaaffiin deebii argate kan nuyi jennu tarii sabi Oromoo sabummaa isaaniitiin hidhaman ba'anii mana hidhaa keessaa dhumuu danda'u. Manni hidhaa qullaattafuu danda'a tarii. Namoonni bakka buuteen isaanii nuti haga ammaatti hin beennes tarii qoratamee eessatti akka du'an eenyu akka isaaniin ajjeese bira gahamuu danda'a. It's a matter of time. Yeroon deebii kan itti laattu ta'a. Maaliif jalqabbiin amma jiru kun kan itti fufu yoo ta'e garuma sanatti adeemna waan ta'eef Oromoon yeroo mammaaku biddeen nama quubsuu eelee irratti beekuu jedhu. Haalli amma jiru kun hidhamtoota hiikuun jechuudha. Dargaggoo Tsigee dabalatee himannaa namoota akka Jawaar Mohaammed, OMN akkasumas immoo namoota akka Birhaanuu Naggaa fa'aa ture kaasuun kun akkasumas immoo hooggantoota ODF gara biyyaatti namoonni kun waggaa sadiin dura yaalii isaan godhan ni yaadannaa biyyatti deebi'anii guyyaa tokkoon boodadha kan isaan akka isaan biyyaa ba'an godhamanii. Kanaaf jalqabbiin jijjiru kuni gara gaaffii Oromoo isa bu'uuraa deebisuutti waan kallattii qabatee deemaa jiru fakkaata. Garuu jalqabbiirra jira. Maandiyyuu hidhamtoota namoota hooggantoota akka ODF gara biyyaatti afeeruun himannaa akkamittiin banamee ture namoota irraa kaasuun is not the end of the story. Gara kanaatti tarii deebisuu danda'a. Akka kanatti yoo kan itti fuute biddeenni eeleerra jiru kuni akka kanatti yoo kan itti fuute tarii gaaffii Oromoo gara fuulduraatti kan deebisu ta'a jenneeti kan nuyi abdannu. Garuu agammaatti mirgi abbaa biyyummaa Oromoo hin deebine. Yeroo gabaabaa guyyaa 60 keessattis immoo wanna deebi'u ta'ee anaannatti hin mul'atu. Garuu haalli kun haala kanaan itti fufee jennaan garuma sanaatti adeemuu dandeenya jedhee yaada. Gara dirree dimokiraasii bal'isuutti piraayim ministeeriin haaraan kun dirree dimokiraasii bal'isuudhaaf hidhatee nama ka'e fakkaata. Ispiichii isaa haasaa isaa yeroo muudame haasa'ee jalqabee dirree garaa garaa irratti yeroo ilaallu wanti inni haasa'u dirree dimokiraasii bal'isuudhaaf waan adeemaa jiru fakkaata. Egaa dirree dimokiraasii akka inni bal'isuu fi wantooti isa gargaaran jiru inni dhumoo gaaffii biraadha. Kaleessa akkuma I hope hundi keessan dhageessaniitu dhee yaada. Loltuu hooggantoota loltuu waliin walgahii godhe irratti loltuu reform yookiis haaressuudhaaf adeemsa jalqabuuf akka jiru ilaallee jirra. Kun gaaffii nama hundumaa ture. Loltuun kan paartii biyya bushaa turu taayitaa irratti ittisee eegu ta'uu qabu. Raayyaan ittisa biyyaa konstitiyuushinii yookiis heera biyyaa kan tiksu ta'uu qaba.
biyammo diina ala ra kan ittisu tawqaba akko constitution ke sejru tijechura gar sanatti ademu dafi hasanjal kabir garu jalqabida hasad rayan ittisa party biye bushayru kesuma yumo tplf ra kan divorce godiyo tijechura ogantot raya ittisa ke sejran dandeti dan kan garata ita tufan yote Naturally, you know, umamunti raya itisa Ethiopia constitution yor dofe kan socho yote akasmasmo humnoni nagenya biyesani nagenya lemile kabachisu kanojetan nagenya biya egu itisuf kanojetan yote golake sedebiani lemile kan chukursan mesha motuma taitara jiruta ani mormitoni yokasimo partin dorgomtota akasan humne hingodanne kan chunqursan kan dararan yote ammas jiji ramarra baye fagojira jechura garu abdimulla chajira wontini argajiru jira galanni qero oromo worega me hatawti garis jiramatti kan dema jiru fakkata garu ammas gafin oromo wogota didami torbandarbani akasumas gaffin oromo wogota iban ol turan ammayu debudab yero era kangafatu fakata amas tanan samno oromo qeron oromo gaffilen oromo hundedan debi haga argatanitti boqochun qabani wanna argame kana annamacha irratti jabatani egecha isa calufmo hundera gaffina mirga babiyu ma oromo akadebiu fi ammas hojjechu ammas qabsaura fi awareness double awareness samno oromo jasa banate wanjuru kana toachu an ittifufut raiga manjadan tole galato mi ega akuma ammas nuka sa tuftani wae dirre siyasa ballisuda fi wanti adebti tokko wanti goda majiru jira jettani tu hata uti garu aga matti hamma guya haratti amayu echu dagana inka injira labsi ero muddama tin ebula turte biyetti naga matti kanati fi parti len siyasa biye ke sejrani akuma yadan worra biye ala gara biye ke satti aferamani sura wajjin kawu irbata wala ferun manam moti tioximo arat kilo tirbata aferani wajjin yero tokko sura kawni mullata garu duguma hasa sirritti wali wajjin mariyatani sirritti walqita media satau wanta filanno daf gara fulurati barbaachisu godaniru yo inni kun gafida amalle kabirani kan ma wajju walqabate labsiero muddama kuni ega amma gara ka utti de majira manni mare ministeruta akka labsiro muddama ka umufta ejira garu hata uyuti male erga ofisani ti dirre jedamu kana kesa ofi qobasani dirre kana kesa ti demani akuma wanti san hasan godama ture dulana filadda fakkata erga ofisani ti lafa wan barbada no jetani bodde labsi muddama kana kasu ta dema jiru yadi jedus jira me isa kana kamittine ilanta amane ya tari dimmi labsiya ta tamakuni imma sodaati jewel kabate jira soda guddan wanni akuma tijette partilem mormitu adada mani darra gatti famani lenjuru sankuni ummata jinero santol kunna mujal kaban kesa kan sanradi biani labsiya ta tamakana radi biani yoro lamataatif kan sani koli godani sababi saga sodarati nami labsiya ta tama waamu lotura nambiya bushan nambiyadu biya tunar kadi gamajira kanafi biya kana walitti funyor anis mismarani solitte kabeta udafi lontu ko kana risa deritim chadda je chura fakata isa asitti garu ega dimin dulana filanda sitre fuda kana nijal kabajiru kana bodde yo san ugura wayo parti le kana raka anti akastia durande nyawale isajel kabasana ani parti sana ojinin parti dulana filadda gege sajeda ni soda churan kangetu fidan isajel unka bumali fi biyumatun unka digamu fi umna damne ra totally dismantle ta a jeda ni soda churan yokana mota ita gutu ma gututi nurka fuda qeron soda di sera silasi
kanafi sodak error run kan san ka wan kan goran jere tane mana amma ga inka ejechu nam sin debut ejechu for your information walifi yorojal kaba to alto kodupe immediately amma debut ani mo wajani wan kana yada tote kanafi amma simo yo amma sochini inka ate yo kan mirga saga fachu na mitu fade sangochu disu af guarantee to ko yu hinkamnu ega wantin yu abdan tokko akuman selajede muranno dani mumich ministera Dr. Abiy Ahmed biya kana nambul chaaje de yo kan monan democrat suda kopada jede taajira yote labsina tatamala garabran lamata ni wama majede in abdadu yogaru uguma akuma sabrisana tufufsisu party angora juru kana soba sadri jin akuma duriti soba tafufu yada jedu of kesa kabata edugo gora malivi erone ga dua jese turero soda of kesa balle sera dua wanjana mu kerone begu kaleso bolesa sabra da bera of yoka duet dilal laide majra kana murga saga fachu fi dubatne be soda to kumale amas gochu danda ga tite fi wankana dubatin de bisajeda ni yadu yote yokan amma kero tas gabes netu positioni duri sanat de bina yokan mo namota angor jrani namota angor turan sana kuma sanjraniti akuma barcumi itti ho etti itti fufu akajraniti ho etti akana ma ajje sanit tutin gafatamin akat igana ma dangala sanit tutin gafatamin itti fufu jede ya da qabayota e dogoro gudar kanafi amma goftani Abiy Ahmed Dr. Abiy Ahmed ni gudan kero adabul sabawasa tigray smiti yokan mo abo videos muti kero da keron gofta sati kero fide iga kero tinofe kanaf kanodichi godu dando kero da gafiga fate de biga fate be kan kaus kero da kanafi orientation insa more gara khallati ummata kesa yu kero ratto kab kero jum wonu bachu dando kaba gafi san kasan to kotokon kase kamen dem sef kamen dem bnef jide ya du kaba ablesi asam makab ne kanasi isani fis mirgi kenna mufi kaba mirga sani kennun office fis mirga argachu da Dr. Abiy Ahmed Dr. Abiy Ahmed demokrato ala tanan sababin ni him film nef to konjuro malle yokan sababi party sa him film nef injuru kana gochu ke satmo party sa kana totally genuinely ta e toko tokon enyu to aske satin barbadam ummati enyu jibba party amma biye bulchajiro kana ke sa tplf fi opidio kana ke sa enyu jallata enyu jibba mal balle sanjer kun isajedu tokon tokon sani korate namota jenunita namota ugon democracy af karabanu da kopawota anin reshuffle gode full ratade mawote yo kanmo yo itigafatamu madan barchuma sa kana ranta te sababin ni him film ne to koyunjur wo kan mo sabab parti insa lamata him film ne injur kana soda to komale akuma gorsa kana ndura namoti ala kun gorsani worem mabrade mani debi an kurus go gorsan kana in soda tin full ratta de mi democracy da karabani akajedame soda male full ratta de mi wote dimmi lapsiya ta tamala mata wa mamu fisinjuru diro democracy kana sakawalli setti fufa jereetan garana manu kanafi ni dura sodarat totally sodarat angonar kanjuru kanaf kota angonar kattega o kanmo biyanar kattega naega jichuru manu kan kero sodachuru kan kay kan sawamani kanaf keron kana bodde kabajamur makaba igidan gala isun gati kaba gati wol kitten kafala mu bikab gafi kay wajinin odit taychu ana kanana tfakata wayin labsiyat tamati feed mila nano dre democrats fu jinini wal kabati wanti ju tole hi kasirati wanti de matu kabda wayin labsi mudama wal qafsi se wanama amanel kasirati labsi yero mudama kana ilalchi se labsi yero mudama kun hala amajrun amma kana na madu mudama ifa kasan without any due process that you would have taken amu wayo kasaliyu ide wan kabu natti fakkat ammo kasun sani I think august ufu kanates sarakan yero ji jani tumura mun natti fakkata
jitokko fakkaswa yero hafutu kasuf jedu suni wanna garida kesuma filannoni biyodessa yerotti ya chajiru kana kesetti partlendor gumtota oromia kesa wodi jaban demudan akkesan dorgumu dannani fi halli midetu fi danda awante jetura nafsi romu damakana kasun isajalqabati garu an wantinat mulatu biye kana kuguma motuman am angor rajul kun demokratisu barbada yote nafsi gumate lamile abejum kana qopitinten nafsi leda mirga heran tikfame akka ummani tingargaram nefi kan namahidan nafsi legara gara ba fatejira motuman kuni nafsi lekan nenke satokko nafsi farra shoro ke sumati bara kuma kuma lam sagaliti kambay nafsin kuni takamu sana amman ka sun namatakal nafsin shoro ke suma taratida bale nafsin charities and societies proclamation kajedamu amas barakuma lamafi sagal kesa kan labsame kesma abilen mitimotuma wae mirganamu marati kan barsa kan hubanno qabachisan akasan biye kesa nanna ni hojisani ne takalu abilen mitimma gasa biye alara de akasan inargenne bi kan owu kunkun labsilen akanakun amma ka amended taw yokas mofo yow yokas kawtu sanira ega majetura itdabaludan labsin mass media fi freedom of information ni kan nemni walaban yadasa kan nifsane godu jira jechura sun amma jirut labsilen amma jirati mirgoni iran lamile biyesani kenaman labsile kanin tatamani tikajiran so labsile kanen kasu murtesa raikida dirre demokrasi akkenni walabatu akkenni ballatu ingona je chajiru wantisan go chajiranis garasanat wanta ake kajiran fakkata garu labsile kanen sakkan labsi yero mudama qofatun ten labsile kanen wogade san kasu kas foyesun stepiti anu tae natimulad kambrani partleka odef akumus na dubacha ture aferaniru garbi yagala ni jerkuni ammas akuma amanel jede adabul summa oromo functioni garagara jiran garbiyati aferun arbanyoch gimbot sabatin garbiyati aferuni stepiti anu yokan taute gari teeti nutimulata sana qofas utu hinten dirren dorgommi hunduma akawal qittate tawqab ega motuman kunni humnaloltu qaba security apparatusin arkasa ke sejra ammayu jechura rayanitisa akasmo humni nagenya motuma kana fojeta biya fojeta me motuma party adawai keswanyu tplf kan kanojetura rayanitisa fi humnoni nagenya brayan itisa siyasa kisa senu in qaban kan wora durgoman dararan yot am rakotu jiraajula dirren hunduma walqitaachu qaba motumman demokratesu kabarbaad yote biyatinsun naga akashen argatu kabarbaad yote gafi qero jalangende bisa biyisun nagenyan kallatti gudina qabatte hatarkam fattu garaful duratte de kayad yote ammas demokrasi male halli biranin jiru jechu kanammo kan goru motumani jallate tun ta indir kamet worode fiste worai da manjiran yasuste kan gocha jiru qabso matat ego matat arra ogantoni opidio asbani kanisan hasau jalqaban wangara sani kese jiru wanta ibe sabasani kan san calaqisisu jalqabani they were there wogotri dami torbandar bankesa akkuma turan bay dabay harakan san dubbatan erga arsa qalin kafalame erron erga ke arsa kafaledi kan san dubbachu jalqabani san isan tuchu
qeerroon isaanii bilisa baaseera, qeerroon jara hidhaati hiikaman bilisa baaseera, qeerroon amma kan inni eeggataa jiru biyya dimokiraatofte, biyya Oromoon abbaa biyyaati ta'e, abbaa biyyasaa, abbaa mirgasaa, abbaa lafasaati ta'e, waa'een lafaa, poolisiin lafaa, waa'een himaammata lafaa fooyya'uu sirraa'uu qaba. Kun gaafa ta'e nagaan waal ta'uu danda'a jechuudha biyya san keessatti. Tole, galatoomi. Hiika, egaa an gaafi waa'ee labsii farra shoruuf keessummaa bara 2009 labsame sana akka hin ka'in jira gaaffiin koo tokko itti aanu isa ture. Garuu atuu kaastee jirta. Aga labsiin kun hin kaanetti ammallee jijjiirame dhufuu dhiisuu danda'a. Gaarantiin hin jiru borisi akka hin hidhamneef namni kan jedhuudha. Ka biraan namooti yakka dalagaa turanii egaa uummati gaaffii mirgaati kan gaafataa ture. Garuu maal isa godhu? Maal namni dhaqee labsii farra shoror keessummaa kanatti dhaqeetti buufameeti? Dhaaba siyaasaa kam keessa jiraatu? Of koo keessa ta'uu? Abaa'oo keessa ta'uu? Eenyu dhaabuma kan biraasa ta'uu? Kan ittiin himatamaa ture labsii farra shoror keessummaa kanatti hundumtu achi keessattidha. Amma sirni justice systemiin biyya sanaa hin fooyyofnetti inni kun ammallee hamma labsiin kunis hin kaane jiru jijjiirama akkamiitu dhufuu danda'a jettee yaadda namaani? Yaa inni dubbii bu'uuraasa kana. Biyya sana keessatti seerri galgala tokkotti dhalatee bula bara mallasaa ni taa'etaarra ture. Abbaa barbaade mana hidhaa galchuudhaa fi seera tokkotti dabalatee bula. Ganama seerri sun wanni itti dhiyaatee. Isa booda waraqaa sana qabateeti. Isa booda abbaa barbaade mana hidhaatti ergaa jechuudha. Kanaaf hawwiin koo footsteppii mallasaa sana Dr. Abiy Ahmed Nordofa jedhee nabdadhu. Garuu shakkiin jiru maanni eega mootummaan tireendii akkasii kanaan duras qaba ta'ee warra biyya keessa gale kanayyuu gaarantii maalii qabu? Egaa dhanneema duunaadhumaan galan yoo ta'e malee gaarantii tokko iyyuu hin qaban. Namni tokko biyya isaa keessatti socho'uudhaa fi gatii mirga isaa gaafateef shoror keessaadha jedhee hidhama taanaan inni ala jiru biyyatti hin galu, inni mana biyya keessa jiru immoo baqata. Maaliif mirga dhala namaa qabu tokko gatii inni gaafate duwwaadhaaf namni tokko shoror keessaadha jedhamee hidhama yoo ta'e jechuudha. Kanaaf wanti kun hin ka'a yoo ka'e egaa karajii guddaa barbaada waan kana kaasu. Maaliif sodaadha silas kan seerri kun irra dhaabbatamee seerri kun kan inni ba'ee fi adda bilisummaa Oromoo ammayyuu laphee uummata Oromoo keessa akka jiru dhaabbileen mormitu garaagaraa illee dubbataa jiru. Seerri shoror keessummaa kun hin ka'a, labsiin shoror keessummaa kun hin ka'a yoo ta'e adda bilisummaa Oromoo biyyatti deebi'ee isa booda dirreen dimokiraasii bal'ate taayitaan urgaawaa waan jiru kaalkuleeshinii sanaan kan isaan kaa'atanii turanii har'as. Egaa waan sana shakkii sana hin qabani jedhee namanu maaliif mootummaan kun ammayyuu hamma namoota sirrii, namoota jastii ta'an, namoota qulqullummaa qabaniin hamma bakka hin buufaminitti hattootaan marfamee sobdootaan namoota nama ajjeesan mardaroota adda addaa ofitti naannessanii taa'a mootummaa ijaaramee jiru keessatti labsiin shoror keessummaa kee dimokiraasiin hin babal'ata jedhee hin abdadhu. Inni jalqabaa namoota sana seeratti dhiyeessu olaantummaan seeraa isa guddaadha. Olaantummaan seeraa eega kabachiifame booda namoota labsii shoror keessummaa sana akka achi taa'u barbaadan namoota sodaa qaban sana ittiin illee wanni jechuudhaa fi gara sanatti adeemuun danda'ama. Kanaaf inni jalqabaa olaantummaa seeraa kabachiisu. Olaantummaa seeraa kabachiisu yeroo tokko akkuma tasaa haasa'aa keessatti namni tokko shoora amma miidhamata olaantummaa seera biyya tokkoo kabachiisuu keessatti yookaan muummichi ministeeraa tokko wanni sana qabaa namni jedhee gaafataa ture jira. Qaba namni tokko olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti mirga guutuu qaba namichi kuni. Hin sodaatiin waan hojjechuu qabdu hojjedhu jedhamee egaa namooti alaa moniitarii godhan kun eega isaan ayyama kana kennanii fi kana gochuu danda'u qaba. Eega olaantummaan seeraa kabajame, eega manni murtii mootummaa irraa bilisa ta'ee loltuun jaajennuuti. Ideaaliidha inni kun loltuun mootummaa irraa bilisa ta'ee, poolisiin mootummaa irraa bilisa ta'ee
ummataaf dhaabbatu yoo jiraate labsiin shoor keessummaa kaasuun waan wanni miti. Kanaafi inni jalqabaa akkuma jedha olaantummaa seeraa kabachiisu. Isa taane immoo sodaa paartiilee siyaasaa ala jiran kanarraa qaban yookaan warra biyya keessa jiranirraas qabanii of keessaa balleessu. Haasaa obbo Baqqalaa Garbaan eeggadda dhaggeeffanne tokko keessaa wanti baay'ee nama gammachiisu tokko maali? Mootummaan yoo filannoo keessatti mo'ame mormituu ta'ee itti fufa akkuma keenya kana. Nummoo yoo mootummaa taanee filamne nu mootummaa taanaa jara kana waa goona jechuu miti. Garantiin kun kallattii lamaniin qabaachuu qabu. Maaliifi balleessaan isaanii duraa suni sammuu uummataa keessatti except namoota dhiiga namaa dhangalaasan namoota wanni namaa qabeenya namaa saamanii alatti jechuudha. Namni tokko mootummaa sana keessatti hojjechuusaa duwwaadhaanii akka diinaatti ilaalamuun hin dhaabbata ta'ee yoo garantii sana qabu ta'ee yoo buune maal taana isa jedhu sodaatan ta'ee labsii shoror keessummaa kana kaasuun isaaniif waan guddaan ta'u. Egaa kallattii dhaabbilee siyaasaa gara biraa warra dorgomuuf deeman kanaanis wanti itti yaadamuu qabu jira. Jaroota kana inni nama ajjeese inumatti gaafatama. Yoom haa ta'u hamma nabseensaa jirutti guyyaa tokko mootummaan kun hin kufaa inumatti gaafatama. Inni mootummaan isa dhiyeeffatu mootummaan gaafa kufus haa ta'u inuma dhiyaata. Isaanii alatti garuu mootummaa kana keessaa hojjechuu duwwaadhaan namni tokko iyyuu akka inni akka diinaatti hin ilaalamne gaarantii kennuufiin barbaachisaadha. Maaliif upper handii kan qabu amma mootummaarra iyyuu dhaabbilee mormitu kan akka Oromo Federalist Congressii faati akka kaafuu jechuudha. Isaan kana faati kan qabu. Isaan kun mootummaadhaaf illee gaarantii kennuu qabu. Maaliif hin beekamu wanni itti aanu keessatti yookaan isaan tumoota. Yoo kana godhan immoo nagaadhaan jarri kun tiraanzishinii godhanii bu'uudhaa fi yoo gaarantii kana qabaatanidha. Kanaaf walitti adeemanii walii wajjin dubbachuun barbaachisaadha. Isaan ala jiranis yeroo galanii maanarii maaliitiin akka biyya keessatti socho'uu qabanii eega nagaadhaan dhufanii filannootti dhiyaachuudhaa fi filannootti eega dhiyaatanii boodas immoo akkamitti akka gochuu qabu waan gochuu qabanii walii wajjin walitti adeemanii wanni marii bal'aa gochuun barbaachisaadha. Kanaaf seerri dhimma shoror keessummaa irratti bahe sun labsiin suni kan inni ka'uu danda'u yoo gaarantii qabaatan gatii ta'eef gaarantii kennuu fi kallattii kamiin iyyuu barbaachisaa natti fakkaata. Garuu immoo ka'uun immoo giddiidha. Akkasitti tufuun danda'amu mormaatti gatii ta'eef inuma kaasu jennee abdannaa. Initiative isaa gaa kan fudhatu muummicha ministeeraati jechuudha. Wanni kana daayiloogii kanaafis haa ta'u wantoota godhamu kana keessatti jechuu kooti. Tole egaa haasaa obbo Baqqalaa fa'aa yeroo darbe OMN irratti haasa'an keessaati wanti isaan kaasanii mootummaan kun filannoodhaaf of qopheessuu qaba. Uummati lubbuun 1,500 ol kan itti wareegame mootummaa kana aangoorra tursuuf miti jedhanii atuu amma kaasaa turteetta. Egaa gaaffii koosa dhumaa kanuma irrattan goolaba gara goolabuutti geessa yoo follow up question gaaffiin haasaa keessan keessaa hin ba'u ta'e. Egaa kana gochuudhaa fi jijjiirama bu'uuraa uummata Oromoo barbaadu fiduudhaa fi akkasumas immoo biyyattii gara dimokiraasiitti ceesisuu fi filannoo uummati aangoo akka qabaatu uummata abbaa aangoo taasisuudhaaf. Uummata abbaa aangoo taasisuu jechuun nama filatee mootummaa keessaa qabaachuu, nama seera baaftuu keessaa, seera raawwachiistuu keessaa uummati Oromoo akkuma yaadbeennu namoota aangoorra jiran namni Oromoon filatee achi kaate tokko yoo hin jiru. Namootuma korojoon hatamee achi ga'aniidha. Kanaaf isa kana mirkaneessuudhaaf gara fuulduraatti jijjiirama bu'uuraa gaaffiin uummata Oromoo bu'uuraan barbaadus deebisuu keessatti mootummaarraa maaltu eegamaa? Dhaabbilee siyaasaarraa akkuma amma kaasaa turte maaltu irraa eegamaa? Uummatarraa maaltu eegamaa? Isa jedhu kanaan nutti himtaa hiika. Tolegaa isa dura garuu jijjiirama amma jiru kana akka inni jennuun akka inni dhugaa ta'e beekuudhaa fi mootummaan tarkaanfii fudhachuu qaba. Gara filannoo dhugaatti odoon ce'een fuulduraa namoonni 1,500 waggoota muraasa waggoota 3 darban keessatti wareegamanii jiru. Namoonni kun kan isaaniin ajjeese raayyaa ittisa biyyaati. Beekamaadha jechuudha. Rikkeedadiidha. Namoonni kun eessatti eenyu yeroo kam akka du'e eenyu akka ajjeese
ni beekama kanaafi akkuma bulisuko manuel kasature jarri kun itti gaafatamuu qabu jechuudha ummanni akka mootumma uniif dhaabatu qabna jedhe amanutti jara kana gara itti gaafatamummaatti gara seeraatti fiduun olaantummaa seeraa kabachiisuu jalqabuusaa agarsiisuudhaaf gargaara kana qofa miti namoota miidhaman qaamni isaanii kan irrate namoonni ijoolleen jalaa abbaan haadhi jalaa duute akkamattiin rakkachaa jiran hedduutu jira eenyuyyuu hin gaafatiniidha akka jiran kanaafi mootummaan namoota kana gaafachuu danda'utu isarra jira warra miidhaa kana qaqqabsiisa itti gaafachuu akka isaan itti gaafataman gochuu qofa odoo hin taane namoota miidhaman illee karaa isaan itti gargaaramuu danda'an mijeessuu danda'u qaba mootummaan. Gara filannootti yeroo dhufnu akkuma sila kaasaa turre filannoon dirreen wal qixxaate uumamuu danda'u qaba. Keessuuf godhamu komishinii filannoo walabaa ta'e ijaaruudha. Akkuma hundumti keessan iyyuu beektan amma kana duraatti jechuudha seenaa biyyattii san keessatti komishiniin filannoo biyya sanii kan paartii mootummaa irra jiru deeggaruudha. Akkas jechuun paartiin taayitaa qabatee jiru waan barbaade godha jechuudha yeroo filannoo. Akkuma silas kaasaa turre raayyaan ittisaa humni nageenyaa mootummaarraa paartii mootummaa ta'ee jirurraa tootalii adda ba'uu danda'utu sarara jira. Gara filannoo walabaatti filannoo walqixxaate leevilii lafa walqixxaate dirree walqixxaate irratti paartiin hundumtuu akka hirmaatan gochuudhaafi isteeppiin fudhatamuu qabu komishinii filannoo walabatee ijaaru raayyaa ittisaa fi humnoota nageenyaa adda gochuu walaba gochuu mootummaarraa jechuudha. Kana ituun godhin gara akkuma sila jirutti gara filannootti kan deemnu yoo ta'e bu'aan argannu adda ta'e nutti mul'atu jechuudha. Egaa mootummaan gama isaatiin kana gochuu ni danda'a. Wanta qabxileen amma kaase kana gochuu ni danda'a harka isaa keessa jira waan ta'eef. Uummanni immoo ammas ta'e jennaan mootummaan kana akka godhuu fi gama isaatiin waan gochuu danda'u hunda gochuu qaba. Qeerroon ammas akkuma durii sana si'aayinaan bu'aa argate kana kabachiisuu danda'u. Bu'aa eeggatu immoo akka inni dafee saffisaan dhufuu fi waan gochuu qabu gochuu danda'utu irraa eegamaan jira. Tole, hedduu galatoomi. Gaaffii xumuraa tokko haasaa tamma kaase keessatti waa'ee hidhamtoota hiikamanii namooti kun qorqalbiidhaan illee miidhamanii jiru, dinagdeedhaan illee miidhamanii jiru. Mee namoota kana biraa uummata Oromoo isa ta'u, mootummaan isa ta'u, namoota hedduu dararamaa hidhaa keessatti dararamaa turan hiikaman kan akkamitti bira dhaabbachuu qabu? Ergaa maalii qabdaa Amaanuweel asirratti? Tole, waa hidhaatti wajjin wal qabsiisee akkuma irra deebi'e wantan jala sararee dubbachuu barbaadu tokko. Duraan dursee namooti mana hidhaati wajjin wal qabatee firoonni isaanii duraa hidhamanii dararamaa jiran saayikoolojikalii miidhaman namoota hedduutu jira. Isaan kanaafis egaa fakkeenyaaf akkuma warra 1400 fi isaa ol kanaan dura gadhiifamanii sana deebiin kennamuuf qaba jalqaba. Isa taane wanti godhamuu qabu egaa eega akka yaadaatti dhiyeessina kana mootummaan gochuus hin danda'a jedhee sanaaf dadhaa riyaabiliteet gochuudhaa fi yaalii gochuun barbaachisaa natti fakkaata. Namni baay'een hojiirraa qabame hojii isaatti qaba tarii after some psychological treatment wanni gahaan kennamuufi qaba. Tokko mana hidhaa sana keessaa namni nagaadhaan iyyuu ba'eensaa iyyuu gaaffii guddaadha. Namni mana hidhaa yeroo jennu mana hidhaa istaandardii addunyaa eege keessatti miti kan hidhamaa ture tokkoffaa. Lammata immoo haalli inni itti qabamaa ture kunis akka inni ba'ee du'uuf yookaan achi keessatti du'uuf irratti hojjetamaa ture gadi ta'eef. Hammi ba'e kun immoo hindu finjiraataa keessa iyyuu jira numti kanaan dura ba'e iyyuu. Inni kanaan asitti ba'u immoo isaa gadi baay'ee dhukkubi isaa gadi itti cimee achi keessa jirutu jira. Isaan kana yeroo gadhiifaman guutummaa guutuutti
responsibility mootummaa ta'uu qaba wanti kuni yaaliin fayyaa godhamuufi qaba. Maaliif jarri kun harka qalleeyyiidha yeroo achii ba'anii mana hakiimaa deemanii waa kaffalataniillee of yaalchisuu namoota danda'an miti. Kanaaf yaalii guddaan saayikoolojikaliis haa ta'u fiizikalii godhamuufi qaba. Itti dabalee kaazinaa mootummaa irraas haa ta'u NGO irraas haa fidanii eessaas haa fidanii namoota kana rehaabiliteetii gochuun qarshiidhaan deeggaramuu qabu. Isa kun kana keessa eega darbanii eega namummaatti dhufanii booda yoo nabseedhaan hin hafu ta'edha. Maaliifi sodaan jiru ammayyuu warra ba'e keessaa kaan qaama hormaataa isaatu waa ta'ee jira, kaan kalee isaatu waa ta'ee jira, kaan onne isaatu rukutamee jira, kaan isaatu waa ta'ee jira. Namni kun hin fayyu yoo jenne warrumti keessaa fayyuu danda'an illee eega fayyifamanii booda hojii isaaniitti deebisamuu qabu. Yoo kana godhantu dhuguma responsible mootummaa ta'etu dhufee biyya kana bulchaa jira jennee itti amannaa jechuudha. Kanaafi kun tarii nama dhuunfaatti na dhaggeeffachuus hin danda'u, na dhaggeeffachuus dhiisuu danda'u, uummata irra guddeessaan kan na dhaggeeffataa jiru, uummati kan gaafachuu qabu, namooti mana hidhaati ba'an kunis kan isaan gaafachuu qaban gargaarsa mootummaa gaafachuu qabu, mirga isaaniitis tokkoffaa. Balleessaan mootummaadhaan mootummaan totally itti amaneeti kan inni baasee siyaasa mataa ofii geggeessan jedhee addunyaa kam keessatti iyyuu hidhaan hin jiru. Akka kootti yaaduu didde jedhanii faana nama hidhuu jechuudha. Haala kanaan namoota hidhaman kanaaf dhiifama gaafate mootummaan jara kanaafi waan gochuufi qabu gochuu qaba. Amaneetis kan inni gaddise maaliifi nama ajjeesanii miti yookaan immoo akka yeroo tokko Dr. Mararaan dubbatanii shunkurtii yaadatanii miti kan isaan hidhamanii mirga isaaniitu gaafataniiti mirga kana keessaa ammoo namootuma akka isaati namootuma mana hidhaas jiran akka sanaati kan himi. Muummicha ministeeraa kanallee taayitaa kanatti fidan namootuma mirga akkasii gaafatan kanatu ati oromoodha oromummaa kee bari jedhanii namoota dhaabbataniiftu muummicha ministeeraa kanaafi pirezidaanti lammaallee kan taayitaatti fideessa kana isaan kana. Kanaafi yaaduu qabu akka namaatti yaadu yoo ta'e responsible mootummaa ta'e dhaabbanna jedhanii yoo yaadu ta'anii akka namaatti jaroota kana tiriitii gochuun seeraan rehaabiliteetii gochuutu irraa eegamaa. Jeetan abdadhaa yoo kan isaan miidhaman ta'e wanni kaasaa gahaan kennamuufii qaba. Maaliifi tarii manatti galanii ijoollee fa'aa qabu, ijoolleen isaanii mistiriitti ta'anii jireenya isaanii jireenya gadhee keessa jiraachuu danda'a. Kanaaf financialis jarri kuni beenyaa gahaan kaffalamuufii qaba jireetan kanan amanu. Kanammoo yoo dhuguman dhaggeeffatu ta'e I hope akka namaatti yoo yaadu ta'e waan kanan godhu jedheen abdadha. Tolee hedduu galatoome angaafiif deebii koo xumureera. Hiika yaada ergaa gabaabduu qabda waan jettu. Waa'ee beenyaa ammaa Amaanueeliin kaase irratti kun dirqama jedhee yaada. Maaliif olaantummaan seeraa akka kabajamu ka ta'u taanaan gara fuulduraatti namoonni gara malee hidhaman kun olaantummaa seeraa kabajamutti gargaaramanii mootummaa himachuun isaanii hin hafu jechuudha. Kana hambisuuf jecha mootummaan dursee beenyaa barbaachisu namoota miidhe harka isaa keessatti miidhamanii fi kafaluun dirqama. Tole egaa gaaffii fi deebii kanaa fi yaada bal'aa waan nu laattanii fi maqaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiinii hedduu hedduu galatoomaan isiniin jedha. Egaa daawwattoota keenya kan hordofaa turtanii qophii ilaaf ilaame haala yeroo irratti mari'achaa turredha. Keessummaan koo barsiisota Jimmaa Yuunivarsiitii duraanii Amaanuel Raagaa fi Hiikaa Dhugaasaa turanii. Keessumsiisuun Allattuu Bushaan akkasumas immoo ogeessi teeknikaa Farhaan Abdul Salaam waliin taane qophii har'aa simbiraan ga'aa turreerra. Qophii har'aa ilaaf ilaame har'aa asumarratti xumurraa qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafan waliin turtii gaarii isiniin jenna. Nagaatti.